Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kam jirtu daawwattoota hordoftoota miidiyaa har'as akkuma beekamu mana gurguraa tokko isiniif qabadhee dhufeera. Amma dhumaatti wajjin tura. Manni kun akkuma ilaaltan waliigala kaareensaa kaarii 160 kutaa alaan kutaa afuriif mana dhiqannaa tokko akkasumas mana daldalaaf yookiin suuqiif kan qophaa'e kutaa tokko qaba. Manichi kan argamu illee irrattidha. Keessi mana kun immoo mana saalooniidha. Saaloonii kana keessatti kutaa saaloonii tokko guddaa fi kutaa ciisichaaf kutaa dhiqannaa qaba. Bishaan qaba, ifaa qaba, seera qabeessa waan hundumaa qaba. Manni kun kan argamu magaalaa Buraayyuu keessatti safarri Addaasaa naannoo kaartooniitti argama. Gatiin isaa miliyoona 6.5 walii galtee xiqqoo qaba. Yoo bitachuu barbaadan duwwaa 9 duwwaa 83 610 karaa toora WhatsApp, Telegramii, Imo fi kallattiin na argachuu dandeessu. Nagaan toora share like gochuu hin dagatina.